Harka fuunee akkam jirtu kabajamoo fi dhaggeeffattoota ilmaan Oromoo. Maatiin nagaadha. Waatiin maasiin nagaadha. Akkam jireenyi badhaadha. Bakka jirtan hundatti baga nagaa naaf taatan. Egaa har'aa walaloo xiqqoo tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee akka na caqabtanu abdii guddaan isinirraa qaba. Mata dureen walaloo kootii beekaa na beeksisaa jedha. Beekaa na beeksisaa eenyu inni laata? Qabsoo Oromootaa kan hin dagatamne qabeenyi isaallee jalaa hin saamamne amma isa eeggannu hundinuu jabaanne amma isa eeggannu hundinuu jabaanne. Ilmaan Oromootaa hiree tokko ta'anii Oromoo Booranaa Shawaa Kaabaaf Kibbaa Jimmaa fi Wallaggaa Iluu Abbaa Booraa diina Oromootaa isin hunduu jibbaa diina Oromootaa isin hunduu jibbaa. Kunoo faffacaanee jirra biyya biyyaa rabbiin nu haararu bilisummaan biyya xiqqoon siif dubbadha dhibee garaa kiyya. Biyya keenya jiituu irraa gadi yaanii akka waan hin qabne yaadaa nu dhamaanii Oromiyaa tiyya ani sin dagadhu agar lubbuun jiru an sin irraanfadhu agar lubbuun jiru an sin irraanfadhu. Misooma nuun jedhu kunoo biyya keessa ilmaan Oromootaa rasaasaan harcaasaa qabeenya Oromiyaa ibiddaan bobeessa kanatu misoomaa kijibatti dhiisa kanatu misoomaa kijibatti dhiisa. Alagaan baatu biyya koorra ciisa abbaan biyyaa ba'ee kunoo badhee ciisa ajaa'iba rabbii baay'ee gaddisiisa yaa ilmaan Oromoo maal isiniif ibsa. Kottaa galaa jedhee nutti fafakkeessa dhiiga ilmaan Oromoo lafatti balleessa saba koo maal taane maaltu nutti jira. Kan hambaa maal jettu numa waliin jira ilmaan Oromootaa gosaa fi amantaan kunoo wal ciccira sanyiin warra bashaan irratti wal jijjiira sanyiin warra bashootaan irratti wal jijjiira. Sablamman Oromoo kunoo meeqa jira? Qabeenya Oromiyaa maaliif namaa hira? Oromoon qabsaa'aan du'ee biyyee jira. Kan bakka isaa bu'es tattaafachaa jira. Ilmaan Oromootaa ganuma jira. Sablamman Oromoo kunoo meeqa jira? Qabeenya Oromiyaa maaliif namaa hira? Oromoon qabsaa'aan du'ee biyyee jira. Kan bakka isaa bu'es tattaafachaa jira. Ilmaan Oromootaa ganuma jira. Gaaf calii calanqoo harma muraan olii. Gaaf calii calanqoo harma muraan olii. Goota meeqa dhume achitti barkale. Keessaa maqaa dhahamee gosoowwan kale. Kakka Waaqoo Guutuu, kakka Elemoo Qilxuu, kakka Baaroo Tumsaa, kakka Laggasaa Waaqii, kakka Maangoo Muzammir. Goota akkanaa dhume goota jabarbataa ajaa'iba rabbii du'a hin oolanidha. Du'i du'a gootaa gootowwan akkanaa nutti tahee mata irra nu laalinaa keessi keenya mata. Saba koo maal taane maaliif teenya har'a? Oromiyaan tokko nu lamatti hin beeknu, Oromoonis tokko nu lamatti hin beeknu. Kan addaan nu qoodu ofirraa eegnu, kan addaan nu qoodu walirraa eegnu. Alagaan beela'aan kalee qilee ba'ee dachee Oromiyaatiin har'a nama tahee, an Oromiyaa jedha maqaa sii dhagahe. Oromiyaan keenya yoom kan isii tahe? Ajettu homaamii haa ta'u homaamii har'a galuun ga'e. Ajettu homaamii haa ta'u homaamii har'a galuun ga'e. Barri isaa dheeraadhaa kurrifannaa afaanii nutti jijjiiramaa baruma baraan. Yeroo dheeraa baannee ga'aa gabrummatti jaarraa tokko baachuun waan salphaadhaa miti. Jaarraa tokko baachuun waan salphaadhaa miti. Oromummaa keenyaan sarbamnee dhiitamnee badii tokko malee du'aan adabamnee kaanis biyyaa baanee kaaninis hidhamnee biyya abbaa keenyaarra jiraachuu dadhabne biyya abbaa keenyaarra jiraachuu dadhabne. Nu yaada alagaa yoom nu irraanfate Oromiyaa xiqqeessee haalaan mijeeffate sabboota meeqa lubbuudhaan taphate dagachuun hin taatu waan wayyaaneen goote dagachuun hin taatu waan wayyaaneen goote. Sabni gabroonfataan sagantaa baafatee sabni gabroonfataan sagantaa baafatee dhagaa dhagaan cabsan jedhee barsiifatee afaan qawweedhaatiin hangoo jabeeffatee abbaa hirrummaa isaa dhugaan mirkanfate abbaa hirrummaa isaa dhugaan mirkanfate. Mirgi hiree namaa. Mirgi hiree namaa bilisummaa malee hin dhufu gonkumaa. Mirgi hiree namaa bilisummaa malee hin dhufu gonkumaa. Kana beekaa namuu isin dhalli hamma kan keessaa fi halaa hundinuu tokkummaa. Kan keessaa fi halaa hundinuu tokkummaa. Nuti wal ijaarree kaayyoo tokko taana. Wal saaxiluu dhiifnee da'oo walii taana. Fedhii dhuunfaa dhiifnee saba guddaaf yaanna. Maaf hin bilisoomnee murannoon qabsoofna. Maaf hin bilisoomnee murannoon qabsoofna. Dargaggoon Oromoo ka'aa wal kakaasaa. Kan rafe hundumaa irribaa dammaqsaa. Alagaan dhiitamuun fokkisaa ta'uusaa. Sirriidhaan itti himaa hundayyuu beeksisa. Sirnaan itti himaati hundayyuu beeksisa. Tokkummaa jaarradha. Tokkummaa jaarradha. Bakka jirtan mara. Diina irratti ol ka'aa dursa waan hundarra. Qabsootti wal kaafnee yoo lolle hundarraa jalaa ba'uu nafnu jiruu gabrummaarra. Jalaa ba'uu nafnu jiruu gabrummaarra. Diinni keenya hedduun diinni keenya hedduun duris ta'ee amma diinni keenya hedduun duris ta'ee amma akka bilisoomnu hin fedhan gonkuma akka bilisoomnu hin fedhan gonkuma callifnee yoo teenye akka dur sobamaa isaan nu gabroomsuuf arras qophaa'uma isaan nu gabroomsuuf ammas qophaa'uma. Barataan baradhu, barataan baradhu dargaggoon dubartiin deebineen gabroomnu ka'aa qabsoodhatti. Barataan baradhu dargaggoon dubartiin deebineen gabroomnu ka'aa qabsoodhatti. Deebineen gabroomnu ka'aa qabsoodhatti. Namaa gad hin taane. Namaa gad hin taane yoo baay'ina namaa ammuma yoomitti baadhanna gabrummaa jedhe. Namaa gad hin taane yoo baay'ina namaa hanguma yoomitti baadhanna gabrummaa. Egaa walaloon kiyyaa asumarratti dhaabatti dhaamsa biraa dhaamsan qabu waa'ee filannoo akka lakkoofsa Habashaa bara 2007 akka lakkoofsa warra Awurooppanotaatti 2015 kanarratti hundi keessan filannoo keessan harka 5 godhaa. Kana beekaa, harki keenya bilisummaa keenya. Harki harkeera nyaatu diina ofii malee. Nutu of xinneesse eenyu teenyuun caalee akka jedhe weellisaa Alii Birraa. Kanaafuu harki harka nyaatu harka keessan filadhaa. Harki harka nyaatu harka keessan filadhaa diina ofii malee. Yoo filanne aduun bilisummaa ifte gabrummaa amata 100 meeqa nurra jiru akka buqqaatu abdii guddaa irraa qabna. Akka weellisaa Alii Birraa jedhe harki harkeera nyaatu diina ofii malee nutu of xiqqeesse eenyu teenyuun caalee. Ilmaan abbaa haadhaa walii obboleessa. Ilmaan abbaa haadhaa walii obboleessa. Yaa ijoollee filadhaa. Kanaafuu harka keessan filadhaa. Oromoon cufti dhalaaf dhiiraan Booranaaf Baareentuu otoo hin jenne utuu gosaaf gandaan ol hin qoodne gabrummaa ofirraa buqqisuu, afaan keenyaan barachuu, hiree keenya hin murteeffanna kana beekaa. Harka keenya filannaan bilisummaan harka keenya irra jirti. Warri biyya alaa jirtan maatii keessanitti bilbilaatii akka jarri filannoo jaraa harka ofii godhatan godha. Namni isin dirqamsiisu hin jiru. Dirqamtanus isin harkuma keessan filadha. Hasaamanu jarri. Egaa bara dhufaa dabraa gabrummaa hin baadhannu yaa ilmaan Oromoo. Walirratti hin bobba'inaa. Walirratti hin bobba'inaa. Diina irratti bobba'aa. Wal hin nyaatinaa akka bineensaatti. Toora garaa garaatiin wal hin nyaatinaa. Barnoota walii dabarsaa malee wal arrabsuu, wal qeequu, jechaan wal tumachuun aafuu dhiisaa. Egaa dhaamsan isinii qabu haganumaa. Walloon kiyya kunis dhaamsi kiyya kunis hunduma namaa Oromoo mara akka ollaa geessu sheerii yookiin koomentiis jalatti naa kennuu hin dandeessu. Egaa hundumti keessan isinan jaalladhaa. Nagaattiin isinii jedha.